Kun barumsa keenya kutaa tokkoffaa barumsa ahkaama Ramadaanaati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oomishtoota abdii biyyaa, kan dhiiraa, kan dubartoota, kan xiqqaa, kan guddaa, kan fagoo, kan dhiyeenyaa, hundi keessanuu baga jiraattan, baga jiraanne. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ramadaana, ji'a khayrii, ji'a barakaa, ji'a rahmataa, ji'a Quraanaa, ji'a araaramaa, ji'a nageenyaa, ji'a nasrii Islaamaatiin baga Rabbiin isin ga'e isiniin jecha. Ramadaanni kun kan nagayaa, kan fayyaa, kan araaramaa, kan dhiifamaa, kan jijjiiramaa, kan nasrii diinii duniyaa itti goonfannu nuuf haa ta'u isiniin jechaatiin, insha Allahu ta'aalaa kara darsii teenya kutaa tokkoffaa waa'ee ahkaama Ramadaanaa ilaaluutti waliin ceena, insha Allah. Obboleeyyan keenya, namni tokko ibaadaa godhuudhaaf jalqaba fa'alam, akkuma Rabbiin juu isatti amanuufuu jalqaba maalummaa Rabbii keetii beekuudha qabda. Akkasuma maalummaa amantii keetiillee beekuu qabda. Maalummaa nabiyyicha keetiillee beekuun dirqama ta'a. Eegana akkaataa itti Rabbi gabbarru eega Rabbitti amanne booda beekuun dirqama ta'a. Waa'ee takkanii daleeynaadhaan duratti akkamitti daleeynaa beekuun dirqama waan ta'eef jecha, nuus qabannee darsii ahkaama Ramadaanaa isiniif dhiyaannee jirra. Gurra qalbii qabu hordofaa isiniin jenna. Jalqaba irratti gaafiin tokkoffaadhaa, soomana jechuun maanuu maalii jetti? Soomana jechuun akka afaan Arabaatti nyaataa fi dhugaatii irraa if qabuudhaan. Soomana jechuun lugaa irratti الإمساك, if qabuu. Kanuma soomana jechuun hiikaan isaa if qabuu jechuuma. Soomana jechuun hiikaan isaa if qabuu jechuuma. Akka shari'aadhaatti, akka aadaa Arabaatti التعبد لله, akka shari'aatti التعبد لله عز وجل بالإمساك عن الأكل والشرب وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Bahaa aduu irraa kaasanii hanga fajriin bahuu irraa kaasee hanga aduun dhiitutti nyaata dhugaatii irraa, akkasuma wantoota soomana nama duraa balleessan irraa if qabuudhaan soomana jedhan. Wantoota soomana nama duraa balleessu irraa if qabuudhaan, nyaataa fi dhugaatii, nama arrabsuu, nama hamachuu, diliilee adda addaa, wantoota soomana nama duraa balleessan guutumaa guututti irraa if qabuudhaan akka shari'aatti Rabbi gabbaruudhaan soomana jedhanii jaa. Hayyee, soomana jechuun waan akkanaa ta'uu eega beeyne booda, hukumiin isaa maali waan juutti waliin ceena. Ramadaana soomanuun فريضة فرضها الله عز وجل على عباده، يدل على ذلك الكتاب والسنة والإجماع. أما الكتاب فقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأما من السنة فقد روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Soomana jechuun, obboleeyyan keenya, dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan isaa irratti dirqama godheedha. Dhiira irrattis dirqama, dubartii irrattis dirqama, gabra irrattis dirqama, bilisa irrattis dirqama, nama amata 15 ol dabre guutumaa guututtuu irratti dirqama. Yookaan nama mukallaftee guutumaa guututtuu irratti dirqama. Rabbiin Quraana keessatti akkas jaa: yaa warra natti amantan, dirqama isinirra godhamee jira ji'a Ramadaanaa soomanuun. Maaliif jennaan, akkuma warra isiniin dura irra dirqama godhame isin irratti illee dirqama. Wanni dirqama isin irra godhameef waan biraatii fi miti, akka sodaa Rabbii keessatti harkattanii fi Rabbiin. Hadiisa Abdallah ibn Umar, hadiisa Bukaarii Muslim keessa jiru, Abdallah ibn Umar gabaasan keessatti, amantiin Islaamaa waa shan gubba ijaaramte jee. Shan irraa takka baatii Ramadaanaa soomanuudha. Namni baatii Ramadaanaa hin jirtu jee inkaare, akka shari'aa Islaamaatti amantii Islaamaa keessaa ni ba'a. Waliif gallaamiin murtaddii ta'uudhaan amantii Islaamaa keessaa ba'a. Namuma Islaamaa ta'e baatii Ramadaanaa nagama beelaa fi dheebuun if qixaaxan malee, Ramadaana wannummaan jaamtuu hin jirtu, kijiba namni jee, amantii Islaamaa keessaa kafree bahaa asiin jaa. Shartiin soomanni ittiin namarraa qeebalamu yookaan shartiin namni soomanu qabaachuu qabu maal, meeqa jennaan, يجب الصوم على كل مسلم بالغ عاقل قادر على الصوم. Namni tokko Ramadaana soomanuudhaaf Muslima ta'uudha qaba. Kaafira irra soomani dirqama hin taane. Siif galaamiin, namni tokko soomana soomanuudhaaf Muslima ta'uudha qaba, kaafira osoo hin taane. Kaafirri yoo soomanillee irraan qeebalamu. Nama ballaqe kaamata 15 olii ta'uudha qaba. Akkasumatti nama aaqila, ka fayyaa qabu, ka qalbiin isaa akak hin ta'in ta'uudha qaba. Yoo qalbiin ta'e fayyaan qabaanne, maraataa yoo taate, nama gaarii fi hamtuu addaan hin beeyne, nama toltuu fi badii addaan hin beeyne, sooman irratti hin jiru. Ati soomana soomanuudhaaf Muslima ta'uudha qabda dura. Eega Muslima taate booda nama ballaqe yookaan nama Waa adda baafatu ta'uudha qabda. Nama aqliin isaa fayyaa qabdu ta'uudha qabda. Nama soomana soomanuu danda'u ta'uudha qabda. Ijoollee soomana soomanuu hin dandeenye dirqamni irra hin jiru. Jaarsa dulloomee soomanuu hin dandeenye dirqamni irra hin jiru. Itti gayyaana. Mataa yajibu uqdu niyyati lisawmi Ramadaan. Soomana tokko soomanuudhaaf niyachuudha qabda. Yoom niyatta waan jiru wajjin laallama. Yajibu an yanwiyahu qabla xuluu'il fajri. Osoo fajriin hin geenyeen duratti, osoo fajriin hin baaneen duratti niyatta. فإن لم ينوي حتى طلع الفجر فصيامه باطل. Osuma ati niyatin fajrii yoo kasif fajaru taate, fajriin kasif bahu yoo taate, soomanni kee baaxilii jaa. Kanarratti ragaan hadiisa Maalikii fi Nasayii bira gabaafamee jiru ka Abdallah ibn Umar odeessuutu jira. Akkana jaa: laa yasuumu illaa man ajma'a siyaama qabla alfajri. Nama osoo fajriin hin bahiniin dura niyaa soomanaa niyate malee, ka fajriin osoo inni niyatin itti bahe ichi booda ka soomane, soomanni isaa hin jiru jaa. بخلاف النية لصيام التطوع فتصح من النهار. Soomana sunnaadhaa yoo taate guyyaa keessa yoo niyattee soomanuu ni dandeessa. Fakkeenyaaf, nabiin keenya nagaa rahmee rabbii irratti haa jiraatu gaafa kana Aisha dhufeeti, "Aisha, waan nyaatan ni qabdaa?" jee gaafate. Gaafannaan Aishaa, "Wani takka illee nu bira hin jirtu nyaatarraa." Hiyateen, "Hayyee, akkas taatuun soomanaan qaba," jee soomana isaatti fufate. Osoo nyaata argatee furuuf deema, nyaata dhabnaan ni soomane nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Niyateen bullee qabadhu, eeguma nyaata dhabee niyatee jechuu kana. Sunnaa fi dirqamni garagara. Soomana dirqama halkan niyachuudha qabdu osoo fajriin sitti hin baane. Boru soomanuuf hin ta'a jettee akkana. Ramadaana niyyaa guyyaa tokko ni anne qofaan zalaalam soomanuu ni dandeenya moo akkami? Moo galgaluu ni niyannaa waan jiru gaafiin gaafatamte. Kanarratti deebisaan ulamaayidha akkana taate. الصحيح أن نيته أول الشهر كافية. Baatii Ramadaanaa jalqaba irra niyachuun, halkanuma duraa guyya 30n soomanuu deemattee niyattaami. Takkittummaan guyyaa duraa niyatte tun qoftiinuu geessuudha jan. فلا يحتاج لتعيين النية لكل ليلة. Halkan hunda boruniin soomana, boruniin soomana jechaa ooluun, niyaa haaromsaa haaromsaa ooluun hin barbaachisu. Guyya duraa guyya 30n soomanuu taa'attee niyannaan sunuu gahaadha jan. إلا أن يوجد سبب يبيح الفطر فيفطر في أثناء الشهر، فحينئذ لا بد من نية جديدة لاستئناف الصوم. Fakkeenyaaf, dubartii yoo taate osoo soomanuu jirtuu baatii Ramadaanaa keessa laguun itti dhuftee adda mursiifti, yookaan dhiiga da'umsaa itti dhufee adda mursiisa, yookaan uzurii addaatu itti dhufee adda mursiisa. Nama dhiiraatis yoo ta'e fayyaa dhabee soomana fura, yookaan imala deemee soomana fura. Gaafa soomanuudhaaf haalli isaa mijaa'ee ittiin deebi'ee jee niyachuudha qaba. Ammaa saareetti soomana kiyya bakkaan deengaddatti dhiise, guyyaa dhiyoo meeqaan soomanee dhiise, hanga soomaneetiin dhiise, sababaa uzurii tanaatiif jecha, amma immoo uzurii keessaa beetiin jira, irrattiin deebi'adha waan jiru niyachuun barbaachisaadha jaa. Akkana yookaan kana achitti galgaluu niyachaa ooluun hin barbaachisu. Hayyee, gama biraatiin gaafiin gaafatamtee waa'ee ahkaama Ramadaanaatii wajjin wal qabsiisee gaafii jaaffaa gubba jirra. هل يجوز الاعتماد على الأذان الذي ثبته بعض الإذاعات في دخول الفجر والمغرب؟ أذانتا bilbila keessaa haa ta'u, kan reediyoodhaan azaanamu haa ta'u, kan tiiviin azaanamu haa ta'u, kan bilbila irra guuttannee azaanu haa ta'u, azaanota akkan akkanaa kanarratti if guuttatee, ilmi namaa tokko azaanota akkanaa irra guuttatee yeroo fajriitis as booda hiraamni dhaabbachuudha qaba, yeroo furaatis azaanamee furuun qaba jee, bilbilaa fi tilifoonaa fi azaana bilbila keessa jiruu fi tiivii fi reediyoon adda addaa azaantu kana kanarra furuun, akkasuma kanaa jedhii nyaatarraa fi qabuun akkami waan jiru gaafatan. Yoo reediyoon tun yookaan tiiviin kun yookaan bilbilli ati irraan tana irra guuttattee ittiin furtu jala deemtu kun yoo amanamaa ta'e, dhuguma rabbii san hasa'aa itti furan sanii wajjin wal hin dhabne yoo ta'e, kan namni islaamaa irra taa'ee azaanu yeroon isaa gahuudhaan waan akkas akkasii yoo ta'e, humaa takkallee furuu isa jala deemanii fajriidhaas ittiin laallatanii nyaataa dhugaatii irraa if qabu, galgalallee wayita magriibaa isa laallatanii irra furuun humaa rakkoon qabu jaa Sheekh Muhammad Saalih Al-Usaymin, rabbi rahmataa godhuuf. Insha Allahu ta'ala darsii irraa asit dhaabneeti kutaa lammaffaa walitti deebina. Insha Allah hanga kutaa lammaffaa walitti deebinu har'aaf asumaan naga walitti dhaammannaa. Jajjabaadhaa, khayrii hojjedhaa, quraanaas qara'aa, rabbiis zakkaraa, rabbii keessanis kadhadhaa, khayrii baay'isaa, sadaqaallee baay'isaa. Baatiin baatii namni keessatti akkaan rahmata walii godhuu fi baatii keessatti akkaan khayrii dalagatan waan taateef, hojiilee khayrii tan garagaraa hundaa'uu haa baay'ifnuun isiniin jaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.